Dhiiratti dhiyaachuu yommuu barbaaddutti wantoota ati beekuu qabdu. Jireenya ati jiraachuu barbaaddutti dhiira si waliin makatee jiraachuu danda'uu fi si waliin jiraachuu fedhu barbaadi malee ejjennoo jireenya isaatiin, bifa isaatiin, qabeenya isaatiin, beekumsa isaatiinii fi wantoota kana fakkaataniin waan si hawwateef qofa itti dhiyaachuuf ija hin jabaatin. Namni ilaalcha uumamaan qabuun alatti haalonni isaa kanneen biroon dhiibbaa yeroo fi bakkaatiin kan jijjiiramuu danda'u waan ta'eef ulaagaa filannoo keetii ta'uu hin qabu. Daddafanii kufaatii miiraa kufuun yeroo baay'ee amala dubartoota adda taasisu waan ta'eef dhiira garaan kee itti na'e harkatti daftee hin kufin. Akkaataatti dhiyaannaa keetii suuta guddifadhu. Dhiiratti kabajaan dhiyaadhu. Fuula seeqaatti agarsiisaa yeroo xiqqoodhaaf of qabaa ija isaa keessa xiyyeeffattee yoo laalte suuta suutaan mo'amaa dhufee harka kee keessa siif seenuu ni danda'a. Nama jaallattu sanatti akka jaallattu mul'isuuf fedhii isaa eeguudhaan quunnamtii saalaatiin alatti jechuudha. Yeroo baay'ee isa waliin yeroo dabarsuuf haalota mijeessuudhaan ibsiif. Itti dhiyeenyi kees obboleettummaa osoo hin ta'in gaa'ilaan waliin taatee jiraachuu kan barbaaddu ta'uu kee tooftaa barbaachisaa fayyadamuudhaan itti agarsiisi. Kunis kaadhimaa isaa ta'uudhaaf yeroo murteessitee eegaltee ergaa jaalala keetii dabarfachuu danda'uuf karoora kee fi miira keessa isaatii beekuudhaaf baay'ee si fayyada. Miira nama jaallachuuf eeyyamtee hawwachuu akka dandeessuuf daddaftee fedhii isaa hubachuu qabda. Kana boodas fedhii fi miira isaatiif deebii kennuu akka dandeessuuf fageenyarraa miirri jaalalaa fi fedhiin isaa akka guddatuuf haalota mijeessiif. Dhiira abbaa fedhe yoo ta'e iyyuu hamma isheen durbaa eeyyamteef irra darbee ishee irratti homaa tokko gochuu waan hin dandeenyeef ofii kee irratti miidhaa geessisuus ta'e cimina kee dhugaa baasisuu kan danda'u addunyaa kana irraa si qofa akka ta'e hin dagatiin. Ilaalcha dubartoota irra jiru laalchisee dhiira cimaa kam keessayyuu dadhabbinni dhokatee jiraachuun isaan gaafachiisu. Kanaafuu dhiira tokkotti maxxanuun eeyyama kee erga ta'ee jalqabdee dadhabbina isaa duukaan bu'in. Dadhabbina isaa kanayyuu danda'uudhaan golguudhaanis keessumattuu jajuu fi ajaa'ibsiifachuudhaan wajjin jiraachuuf fedhiif dandeettii qabaachuu kee ibsiif. Kennaa kee kanattis gammadee ajaa'ibsiifachuudhaan siif booji'ama. Miidhaa naannoo jaalalaatti dhufu keessatti dhiirri dadhabaadha. Garuu seeqa durbaa yookaan ifa fuula ishee yommuu argatutti jireenya isaa kennaa godhee dhiyeessuun illee isan ga'u. Ta'us aarsaa kana baasuuf kan isa geessisu seequu kee, miidhagina gogaa kee fi qaamni kee alaan mul'atee eenyummaa kee ibsu wantoota ati ittiin boontu ta'uu hin qabu. Miidhagummaan qubaasaa dirree irratti qarshiidhaan kan gurguramu meeshaa gatii xiqqaa kan jijjiiramudha malee dhiira hidhee harkisee qabachuudhaaf ga'a miti. Miidhagina waliin garuu amanamummaan jaalala onnee nama haqaa ta'uu obsii fi beekumsi sabummaa ati qabdu amaloota ati ittiin beekamtu siifa ta'an eenyummaa kee amaloota kanaan beekamuun gargaaramuudhaan jaalala keessa keetii akka nadhii dammaa onnee qulqulluu keessaa gadisaaf yaa'uun dubbii dhugaa fi mi'aawaadhaan yeroo hundumaa miira isaa dadammaqsitee akka inni abjuu si jechuu fi si hawwuu keessaa hin dammaqne gootee dhiira jaallattutti siqachuu fi ofitti butuuf yaali. Kennaa qarshii yookaan baay'ina qabeenya isaatiin booji'amtee dhiira tokkotti siqachuu yookaan jaallachuu ni dandeessa ta'a. Qarshiin kennaa uumamaan siif kennamee ol siif kaasuu hin danda'u. Inumaayyuu si madaalchisa. Shaqata si taasisa. Kanaaf iyyuu kan ati jaallattuu fi itti dhiyaattu eenyummaa isaatti malee faayidaa isarraa argattutti ta'uu hin qabu. Jaalalli shaqaxa qarshiin itti baafamee bitamuu danda'u miti. Erga qarshii fudhattee booda wal quunnamtiin lamaan keessan gidduutti ta'u madaala jaalalaatiin madaalamuu hin danda'u. Kun hin ta'u. Dargaggeessa tokko jaallattee gara kaadhimummaatti sana boodas dheebuu fedhiiwwan adda addaatiin jaalala ijaartanii hidhaa jaalalaa umurii guutuutti otoo waliin hin darbiin dura gaaffiiwwan barbaachisoo ta'an tokko tokko deddeebitee mataa kee gaggaafachuun deebii quubsaa argachuu qabda. Gaaffiiwwan sana keessaa kanneen bu'uura ta'an. Namoota hedduu keessaa gurbaa kanatti akkan dhiyaadhuuf wantoonni na hawwatan maal fa'i? Qaama ala isaatiin raa'u. Fakkeenyaaf sadarkaa barumsa isaatii, dandeettii dubbii inni qabu, ejjennoo isaa, akkaataan uffannaa isaa, suurraaf simboo isaa, miindaan isaa, qabeenyi isaa hundumtuu eenyummaa isaa bakka bu'a yookiis eenyummaa isaa isa keessaa kan lolaan hin diigne. Fakkeenyaaf sirna naamusa isaa, akkaataa ilaalcha isaa, nama kabajuu isaa, gad of deebisuu isaa, haqummaa isaa. Ulaagaaleen ati ittiin isaaf booji'amte lakkoofsaan hedduu yoo ta'an iyyuu ibsa bakkee isaatii caalaatti eenyummaan isaa inni keessaa jaalalli kee milkaa'ee umurii guutuu jabaatee kan itti fufu akka ta'uuf amansiisa ga'aa siif laatu. Erga wal jaallattanii booda rakkoo miira walitti bu'insa uumuu irraa of eeggachuudhaan waqtiilee dheeraadhaaf wal jaallattanii erga turtaniin booda amala walii shaakaluu fi gad fageenyaan wal baruun walitti gammaduu fi wal bashannansiisuu waan uumuufi. Adeemsa jaalalaa irratti fakkeessaan oduu baay'ee odeessuun amala waliin hin uumamin yeroo gabaabaadhaaf uffachuun tasumaan barbaachisu. Amalli keenni dhokatee ture akka biiftuu ganamaa suuta suutaan mul'atee yeroo argamaa adeemu hiriyoota kee fi hawaasaatitti gidduu jiraattu biratti kabaja kee irratti miidhaa waan geessisuuf amalli fakkeessaa akka sirraan mul'anneef eeggannoo guddaa godhi. Eenyummaa kee dhoksuuf akkaataan dubbii ati filattu. Jechoota filannaan kee, akkaataa uffannaa kee fi gochawwan kumaan lakkaa'aman cimina kee agarsiisuudhaan yoo mul'atan illee, dhugaan jiru waqtiilee fi bakka isaanii eeggatanii bakkeetti ba'uu ni nafu. Kunis umurii hawaasaa wajjin jiraachuuf siif kenname qophummaa fi gaddaan akka ati dabarsitu si taasisa. Keessumattuu eenyummaa keessa dhokatee ture yommuu hubatu, dhiirri jaallatee si fuudhuuf murteessee ture waa'ee keetiif keessa isaatii iddoon inni qabu kan nama jibbisiisu ta'a. Kanaafis amma dandeessitti eenyummaa kee inni ati ittiin uumamte ibsa jireenya keetii haa ta'u. Eenyummaa kee isa sirrii kanaan dhiira jaallatte tokko hawwachuu hin dandeessu taanaan sitti hafu. Addunyaan keenya yeroo hundumaa namoota injifannoo gonfatan qofa otoo hin ta'in, namoota mo'amaniinis guutee kan dhiphatu akka ta'e yaadadhu. Har'a dorgommii tokko irratti kan injifatamte, boor immoo dorgommii biraa irratti injifachuu akka dandeessus hin irraanfatiin. Kaadhimummaadhaaf amaloota adda addaa miidhaa isaanii waliin danda'uu qofa osoo hin ta'in fudhachuunis barbaachisaadha. Namoonni lama raawwatanii tokko ta'uu hin danda'an. Yeroo hundumaa seenaa dhalootaa keessatti amalaan, muuxannoowwan naannolee adda addaatiin, fedhiidhaan, yaadaan, amantii fi barumsaan adda ba'uun isaanii nafu. Kanaaf kaadhimummaa bu'a qabeessa ijaaruudhaaf adda addummaa jiru fudhachuu akka qabdu hubadhu. Iftoominni, dubbii gaggaarii waliin dubbachuu fi wal sodaachuu dhiisuu, erga wal jaallatanii boodas jaalala ijaaruudhaafis ta'e erga ijaaranii boodas walitti hidhamanii jiraachuun qabeenya keessiif haa ta'u. Bubbullee wal agarraa waliin sinee, dhaamannee wal amanee, imimmaan akka gargar baanee, guyyaan lakkaawamee dheerate, waggaa 10 guunnee, kan Rabbiin fedhe malee kan namaa nu hin taane. Nafni kootii silaanii naftee silaanii naftee. Takee kalleen turuun siin gargar ba'ee, siin gargar ba'ee. Otoo kallattii barreessuu danda'ee, baraaruu danda'ee. Sifeera kubadee ta'ee se taasee ta'ee se taasee. Qalbiin xiyyeetantii walitti hidhaadha, walitti hidhaadha. Gargar ba'uun taanuu nu foone lafeedha, nu dhiiga lafeedha. Ilma namaa famtuu nafti kutachuudha, nafti kutachuudha. Dhufa jira guyyaa sadoof gammachuudha, sadoof gammachuudha. Dammaama katiyaa abaaboo kamisee, hafuuraan baafannee, yaadni kee na marse, hunda caaltijee maal kayoon si faarse, filatamtu nama akkam yaa bileese. Bubbullee wal agarraa waliin sinee, dhaamannee wal amanee, imimmaan akka gargar baanee, guyyaan lakkaawamee dheerate, waggaa 10 guunnee, kan Rabbiin fedhe malee kan namaa nu hin taane. Nama walitti karaan gaafatanii, karaan gaafatanii, bakka karaan jiru ni beeka miilini, ni beeka miilini. Wallootti dhalatti warra abbaa gatarraa, warra abbaa gataarraa. Sanyii gootawwanii kan muudde sinnaaraa, kan muudde sinnaaraa. Faffaca'anii nafnu wal garraa jiruuni, wal garraa jiruuni. Maatama onnee koo siira yituuni, siira yituuni. Ifaan fuula keetii urjiisa miidhala, urjiisa miidhala. Nalaaluu rakkatiin na dhufe silaala hiriyyoo halaala. Otuudhaan dhagayee qilleensa dubbata waldaa fi kaluu. Badhaasa uumamaa gaariin dhaloota biyya baatee hin qabne waan losa lamaata.